Akkam jirtu daawwattoota keenya qophiin keenya marsaa lammaffaa yaalii kolfuu dhiisuutiif goonu kutaan lammaffaan marsaan lammaffaa jalqabee jira. Marsaan lammaffaa bifa gaariidhaan warra marsaa jalqabaa darban wajjiniin har'a qophii gaariin qabaannaa keessummaa immoo qabna. Keessummaa keenya ol barsiise. Keessummaa keenya ani xiqqoon barsiisaa inni baay'ee of barsiisuu hin danda'a. TikTok irratti baay'ee beekna. Jallisaadha maqaan kaaraakterii isaa. Namoonni baay'een akkanatti haala kanaan nan beekani. Kaaraaktera jallisaatiin na beekani. Egaa carraa kanaan namoonni baay'ee maqaan sirriin isaa eenyudha kan jedhu gaafii yeroo baay'eeti. Kanaaf maqaan koo sirrii Yoonaasiin jedhama. Egaa akkatti immoo kaaraakteraan alatti immoo kana fakkaata. Kanaan na baraadha. Kuni ana inni sun jallisaadha. Inni sun jallisaadha. Akkam obbo Shawaangisaa wajjin haalli keessan? Hidhatis hin qabdan. Bareeda. Xiqqoo jallisaani amma cinaa qabeetii xiqqoo abbaa qabeenyaa ta'u malee jedheeti. Shawaangisaa wajjin wal yaa vaayiraal viidiyoo isaa tokko bilee shawuu maxxa'ee sagaleen jedhu sagalee isaati shawuu maxxa'eedhaan beekna baay'inaanii. Shawuyyee. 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 Baay'ee ma bareeda yeroo. Shawuyyee. Jedhi meeqa? Ishii isaanii namni baay'een hin jaalata. Haasaa hundarraa haasofni baay'ee jajjaalatamu ni jiru garuu ishii kinoo akkaataa jallisaan shawuu itti waamu isaanii namoonni baay'een kan jaalalaati. Shawuyyee jala dhageesse shawuyyee kiyya akkana ulees karaktera jalqaba. Anta jallisa shawuyyee. Na ishee tana jaalatu namoonni baay'een. Akkam seete moodha jaarsi gaa obbo Shawaangisaa akka nama guddaati nama kabajamaati abbaa qabeenyaati maal miti ree. Inni kun akka xiqqoo akka jalee wayiiti waan isaa yooniin. Kanaaf yoo akkaataa itti waamtu sun inni ibsaam sirriitti. Karakterichi. Maal jette? Shawuyyee. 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 Soonnaa isaarraa keessummaan keenya Yoonaasi yookaan immoo shawuu maxxa'eedhaan kan beektan jallisaadha. Isa wajjiniin immoo qophii keenya kolfaa marsaa lammaffaa isa wajjin har'a marsaa lammaffaa guutuusaa kan waraabnu. Viidiyoo kana guutuusaa warra marsaa lammaffaa erga tokko taanii waraabnaa yoo dheerate kutaa lamaan daawwattoota keenya biraan geenya yommuu gabaabaa ta'e immoo kutaa tokkoon dabarsinaa. Warri har'a darban marsaa sadaffaa irratti sagantaa biraatti wal agarraa har'a akka marsaa jalqabaa miti dubbiin cimaadha. Baay'ee cimaadha. Ani garuu rakkinni kiyya kolfuu dhabdeedha. Kolfi. Kolfi. Oo dandeesse kolfuu dhiisuuf yaalta. Taphichi try not to laugh kolfuu dhiisuuf yaaluudha nuyi. Isaan nu kofalchiisuudhaaf morkiin keenya. Isaan nu kofalchiisuuf yaalu immoo kolfuu dhiisuu yaallaa gidduutti waan nu kolfine hin badhaasna jechuudha. Mo'amnee waan ta'eef. Namni meeqa yoo kolfe kan badhaafamu? Marsaa jalqabaa irratti namni tokko kolfe 500 marsaa taa'utu darba ture. Amma marsaa lamaffaan cima. Isa kanarratti namni lama yoo kolfe qarshii 1000 fudhatee marsaa taa'utu darba jechuudha. Namni lama kolfine taanaan kufe. Gale manatti. Harka duwwaa akka dhufetti deebi'ee gale. Hin qajeelaa jechuudha. Kanaaf kolfuudhaaf hundi keenya qophoofnee. Ani kolfuu nan barbaada. Ergaan kolfee xiqqoo ture. Akka falchiisa. Shawuyyee. Kana fakkaataa ganuu qophiidha. Inerjiin guutuudha. Isaan kofalchiisuudhaa dhufanii nuyi kolfuu dhiisuu caalayyuu kolfuuf yoo yaalle gaariidha. Daawwattoonni keenya sasmaanaa bashannanii daawwattoota keenya amma xumura sagantaa keenyatti waliin ta'a. Episoodiin keenya jalqabee jira. Yeroo gaarii isiniif hawwina. Inkutina. Hewan ija mukaa kutte malee hidda mukaan kunne hewan. Maal lanoonni wal kukkutu? Maal? Maal wal kukkutu? Maaliif wal kukkunna? Ani farmaa mirga dhala namaa kan dhiirota warra ciccitaa jiraniiti. Iddoo namaatti dhaga'ame.
I have a dream jedhettuma ciisee citaa namni abjuu qabu hin citu. Citeenuma fuudhee nami 8 walakkaa gara itti hafe 8 immoo gara oliitti hafe dookteera isaa bira fiige fudhatee ani dhalootan kun I have a dream. I have a dream. Don't cut a grass like a banana. Chama big. Jala kutan iddoo lamat. Ratti nagaami. Ay, ichite iddoo lamat. Oggaa citu fudhatee dookteeratti fiig. Namni mul'ataa hoo macitee abjuu keessa ciisee waan. Achi booddee suphaniif ijoollee 16. I have a dream. Maawal kukkun dursa fuunjira amma garuu aduu fudhatanii hirriba keessa walirra dhaabatu bara akkasii dhufe. Aarri hirriba keessa qabeenyi kun immoo jalaa kutama. Jalaa kutan gaafa laalam I have a dream jedhe namichi. Abjuu keessa honcite iyyuu. Kanaaf fayyee ganda tokko ijaaruuf nama qophii irra jirutu jira. Citee deebi'ee. Kanaaf namni abjuu qabu hin citu. Don't cut a grass. Jedhe afaan Ingiliffaan I have a dream. Jedhachii gahee citaansa. Ani kolfeen jira. Kolfa isaatiitu na gufachiise. Garaa si nyaate. Kolfan barbaadaa jee. Ol jalaa fuunee kolfinaa jedhame. Bulagge. Hoi. Ani kolfaan hin dandeenye. Dhugaa isaan kolfanii kolfuma isaaniitu na kofalchiisa. Isaan immoo akka malee kolfuu diddan. Ati kolfinaan dirqaman kolfuu qabna. Kolfuu qabna moo? Ani akkam beektaa? Sagalee ol qabatee innaa kofaltanii achirratti hin dandeenye. Kan jalqabaa nama kofalchiisa. Maani ennaa jettuun isaan nama guddaadha. Miti kaaraktarichatu nama. Rakkoon qabuuti. Nama guddaa sadii. Isin hin jedhinaati. Kabaja. Daroonni immoo dargaggeessa yagga. Amma akka beektaa an wanti na kolfisiise wanti baay'ee natti tole isa kan beektaa I have a dream. Jechuun dhugaa yaadeetta baruma kana keessa dhaabattee I have a dream jechuun. Kutama I have a dream. Yeroo walitti si deebisan I have a dream jettee timtaadha. Sachitee walitti deebi'ee. Isa yeroo darbe irraa itti dookterii bira deemanii hodhame tokko yaadisaa Eeyyee isadha. akkamitti ilaaltete wanticha? Wanticha yaa'u Nageenyeeti? irraa citame yeroo inni kun
Ani isaaf diriibni. Singalleesii fi citeeyyuu barreessanii Yaadichi nu banne. yeroo darbe nagarre miidiyaa irratti namicha tokkorraa Duraanatti nibtanii. haadhi manaa barreessanii haadhi manaa kuttee kanaan booddee fuudhamee dafamee dookteerri bira deemamee hodhamee deebi'ee. Aaf diriibichi isaa. Ijoollee 16 Amma irra deebi'aati haaraa godhaa irra deebi'aa amma haaraa jalqaba. Ho'isaam Ani garba isaatu bakka lamatti citeessee. maalii galoo Anas naan galleemi. maalii jaartiin irraa hin kunne yeroo darbe Inni ammas ijoollee 16 aaf diriibanii. Yaa. siichin ijoollee godhadha ijoollee baay'ee qaba miti namichi ijoollee baay'ee qaba. Amma 16 Amma karoorfate. 16 karoorfate kan erga citee booda. Siingalleetiif ani dirqamumaan ta'aa wale malee wanticha yeroo miidiyaa irratti interviiyuu isaa dhaggeeffadhe iyyuu baay'ee man kolfaa ture. Soba natti fakkaatee ture manaan seefuu irratti hin dhaggeeffate. Osoo inni isa dhaggeeffadhee jiraadha ta'e. Dafee naa dhufaa. Mataan keenya fayyaadha. Isin mataan keessan fayyaadha. Kan kee barrasameera. Ani seenicha waan hin beekuufi ganaan ijoollee meeqa maal godhaa deebi'ee fayyifatee. Ayaa beekniif. Kan hin jedhu Adeemsi gara. haadha manaa qabdaa. Ijoollee 3 qaba. Haadha manaa bareedduu qaba. Diriibii keenya jechuun isaati. Haa jechuun sodaa qabaa. Ay kanan gootu isheen bari haa. Ayaa fedhirii miniitii dafi ijoollee yoo godhan. Yaaduma kana iyyuu maaliif yaaduma kana maaliif dhiyeessite jettee dubbii kaafnaan yaaddeettoo nama galgaluma jechuudha gaafa viidiyoon kun darbu. Mee ati yaaduma kana maaliif kaafte isheen jettee naan irraa hin bulare. Yaadni kun akkamitti sammuutti si dhufee akkamitti yaadde? Artistiin karaa namni yaadu wala yaada. Ani dhugaa. Yes. Isa yommuu na waan siizinaalee ta'ee nama yaada namaa keessa jiru. Ana Dhugaa dhabee. Kaleessuma naaf. Itti yaadee. Yaa. Dhugaa dhabee yaada amma jalqaba sonaa galee jalqaban kolfaa yoo walitti naa dhufa dafee. Interviicha waan dhageenyeef bakka waan san waan ta'e walitti fiduudhaaf yookaan dubartii wayiitti haadha wayiidhaa dhiira naa dhufuu dide laata. Ana kamitti dhaggeeffadhe beektaa? Isaan godhan immoo gara isaatti dhaggeessa. Ana kamitti dhaggeeffadhe beektaa? Jechuun miidiyaa irratti fidanii amma yeroo tokko waanuma sobaa yeroo itti arbeessanii haasaan fa'aa jiranii akkasumatti fakkaatee jennaan gaafa interviiyuu godhamee namichi afgaaffii taasisee gaafa ilaalu dookterichi darbee immoo namicha antiniidhaan gashanii baay'ee ban kolfaa ture yeroo san akka na dhibattamitti akkas ta'a waan maal jedhee sen isa amma dhiyeessite irrayyuu baay'ee sichi fooyyessita jedheen eegaa turan wantichi akkaataan itti dhiyeesse siluma isaa kolfa waan ta'eef isin fagoo jirtu jechuudha. Dhugaadhaan dhageenya. Ani caafumaan dhagee. Maal kanaan booddee eegga. Ani mana yaalatti isa interviicha dhageenya garuu mana yaalatti yeroo tokko waan akkasii isa dhiyeema kanaa isuma natti fakkaata. Amma kanaan booddee eeggannoo guddaa gochuudha. Milkiidha sarjarii godhamee jira dhageen ture. Kanaan booddee. Baay'ee waan jedhu amma sirumaa kan duraan irra sirriitti jabaadhee. Nageetu isa duraarrayyuu jabaadhee. Sinni musi haadha manaa jini'aan haaramanii maal jedhanii. Fayyaa amma sirumaa kan duraan irra amma jabaadhee ishee wajjin isa dhaaramee homaan jedhu jabaadhee amma kan duraan irra caalee jecha. Kanaan booddee ilaal isa kana booddee gaafa mucaa godhatu namichi kanaaf gaaffii taasifama beektanii. Akkamitti godhatte? Kanaaf amma kanaan booddee ergaa nuun qabnu daawwattoota keenyaaf of eeggannaa godhaa warri dhiiraa balaa guddaadha beektee wantichi.
Yaaddeettaan malkan kaatee mamee yeroo dhabdu. Si baddi ciisa. Si baddi ciisa. Baay'ee. Nama kan biraan na bira rafaa jira jettaan. Maal jalqabanii harmootiin? An dhaggeeffadhuti. Isuma dhugaa gaafa dhaggeeffadhee dhugaa ta'uu isaa baree nan du'e qofaa koo beektee maal yaadu wanti kana yaaddee. Deebii inni deebisaa turetu gaafii yoggaa gaafatamu ilaa akka sirriitti waan milkaa'e fakkaata sabni isaa jechuudha. Amma fayyee galata rabbii waaqayyoo taa tolu jabaadhee amma Gagaa. Ta'u. Okay, anyways. Baay'ee. Wanti maaltu na dibamee ta'e wanti naannoo sanaa baay'ee nama kolfisiifti yaabbe. Gamaddal irraa goote. Mee lakkaa kennaafiiti kolfitaniittu. Anyways, lakkaa'eef. Kuma tokko lakkaa'eef obbo Naggi. Ani dhugaadha bagan kolfiif waliin jedhee wantichi dhufe. Kana booda namni soo dhabame rakkoon hin jiru. So, thank you. Ulfaadha. Isa taanu marsaa sadaffaan kana caalaa cima. Amma dhumaatti akka deemtan egaa. Amma dhumaatti akka deemtan abdii qabna. Obbo Naggee. Darbee moo nama aartii aktingii isaa mani baay'ee bareeda. Baay'ee bareeda aktingii miti. Eegaa hojii aartii keessatti si nagara. Fayyaa nama taanu. Si dhumdee jirra kaa. Nagaan miire. Baallama guddaa jalaa waliin jedhanii. Idde. Ani meejee jaarsame. Kaa nagaa gaafadhaa mallee. Ijoolleen kaa nama guddaa jalaa waliin jedhani. Ende kana faa mucaa annaa jirtaa halee. Kalee sarallee shunkurtii keessaarii jennaanii shunkurtii ofii kee buqqisee gabaa geessitee gurgurte dalleecha nyaate jette. Annaa jirtaa? Ani dalleecha nyaatan jedhe akka dalleecha. Maali hin dhabatte? Wayyoo dhugaa jirtuun dubbadhe kaan. Dhugaa jirtuun dubbadhe kanaaf. Dhugama. Ati nagarree? Ragaan taatu? Ani argeera ati dhositus. Birraasi waa jedha ka. Argeen ture ganna ilaal. Ganna abbaa shaashituuti dhaqeen anis kunooti. Waan kana dhuguudhumaaf. Tana jechaadha achii bitadhe. Argeera achi taa'es ilaalaa ture. Maarree maal akkuma inni waasii godhe itti siqicuu? Itti siqicuu? Itti siqichuure? Nannu kakaanis ka ati xuddee ka. Ani dhugeen dhugaa dubbadha. Qalliin hin jiru ka innarra. Shunkurtiin kun deebiti. Waan dhugaati ta'eefi. Waan dhugaa ta'eef waan dhugaan kaadaa. Dhugaan hin qallatti malee hin jirtu. Baasii amma dafe birrii kaleessatti gurgurti. Hin gaddiini. Hin gaddiin. Mucaa abbaa keetaluu bira ture miti ati. Dalleessa fakkeessanii shunkurtii ko'atu. Sinii nan jedhama. Himaa dafaati yoo fuudhe. Yoo buqqise. Yoo buqqise kunoo boo'ii gadii sanirra. Daf dubbadha. Dubbadhaanis hin hinniisu. Eddee. Eenyu tol biraa gala. Hin turtaa? Turuun ni qaba attura malee. Yookaan jijjiirtee waan nama kolfisiisu hin fiddu ta'e naannoo yoo. Ituru
Ittiru. Ittiru kaarga jettee buulaale. Ani ittiru be. Ani be lama. Maali kaarga? Aaratan jira. Kabootaati. Kabootaati. Baala garaa. Gaa warqee. Gaa. Laaki qabe. Laaki laali. Maala diyo. Koy. Baatanii si baasu dinne. Baatanii si baasu. Baatanii moo? Waa'ee ilaa akkanatti jechaa dhufe iyyuudha maarree. Akkasumatti laga shuree mana ta'e. Anaa lamma ijoolleen ani. Gaa. Hin taane. Dhugaa jirtuun dubbadde gaama kanaafi. Dhugaa jirtuun dubbadde kanaafi. Hin taane qophiisiin qabu. Dorgommichi kan maaliiti? Kanaariiti moo kan kofalchiisu? Laaki waa sitti mulaali. Inni kanuma sani ta'eeti. Ilma koo dhaabdu. Maali biyyatu dhaabbanne kanaaf hin deemti mi'aanis sochii manaan kaachaa jira. Ikkaatti laafi laa ikkaatti kan sochii manaan kaachaa. Kaachaa saman jira. Baala gara. Kaachaa san jira fiiga. Anis akka bulan dadhabee. Obbo Geedi. Geediyoon. Baawudii deemnurraa baasii qabiti. Humnaan moo? Hin ta'u. Dhaabe nan de. Hin kofalchiisu. Sa'aatiin gahee bahee hin bahu. Reemnudha. Hin golfinaa yoo golfe. Maali? Dhageessu. Akkanatti hin danda'ama. Daqiiqaan qabu daqiiqaan itti baamu. Keessumaaf dhaabinaa dhaabu de. Dhugaanis naarte malee. Yookaan hin jijjiiru. Yookaan hin jijjiiru. Dhugumaan haareen. Dhugumaan haareen. Ana jechuun dhaabii maal jettaa? Itti fufe egaa guyyaadhumaati waan taateef lammaffas hin deebi'u kanaafidha. Maariyaas hin deebi'uudhaam. Ishee kana immoo maal godhuudha? Maal fiduudha? Dhiisi miira keessan galiniiti. Gaa nama biraa laalla. Qophaa'uu dhiisetti asitti nu rakkisa. Nama biraa? Amma siinan dhabamsiisa bakka rakkinni tokko hin jiru. Jallisuma sana. Ayyee. Jallisa kotta. Kotta. Kotta Maanuel. Nunda. Kotta Maanuel. Maanuel kotta. Ore deemuu na danda'an pirooduuserri deemuu na danda'an. Maaleedha. Dhufee naanis immoo maal lafatti awwaara ijoolletti makee hin deebi'a. Nam tokko si gahu. Nam tokko si gaagaa. Tokko si gaha. Maal godha? Adaraa si gummi. Ija koye ija na dhukkuba. Maa meedharaa waaqayyoon. Achi siqite ko. Yookaan miila kaasee waan ta'e kootti na dha'a. Yookaan utuma dhiphatuuti. Utuma dhiphatuuti. Baay'ee naani. Nagarreefi. Kan si dhibee sin himne. Kan si dhibee sin himne akkam ture beektaa? Jalqabuma jechuudha. Yoonidhaani jallis kottettee waamtee anaan na waamtee itti fuftee maa
Kaya galata maddoo ta'ee dhumaadha. Ishuma qabatee osoo dhufe ka'ee siin jedha miti minaa osoo jedhee waan ture namni tokko siin ga'u maal si galche osoo siin jedhee fa'aa taarikii biraati. Maaliif akkam beektaa? Ati kaate miti anaan dabalee Namni tokko kottu galata. namni tokko siin ga'u si maal si galche. Natu barbaade miti. Ay dhumaa ture laatu gawaan akkasii. Garuu maal naan jette. Ani maal seete? Isuma sirriyyuu immoo waan ta'e godhee shawwaduuf jedhee sidhee mammoo asii kaanee mana yaalaa deemna. Sodaatame. Mana yaalaa deemaa jedhee mannaa hojjaa taa'aa. Marra waraabbiin kun osoo adda citee maal fakkaata? Jechuun ture dhugaa waaqa. Galuu waan akkamii isin jechuun ture dhugaa. Wanna salphaa wayyaa deemaa. Inni jalqaba fite manni achitti maayyoo dongone sila kolfine amaaniin koote roodhuun dadhabe man. Waan cimaa eegnu kanadhaaf waan guddaan barbaadnu agartee. Yeroo darbe maal hojjeteeti kan dabarsine? Jaarsa machaa. Fuulli isaa garuu haasa'atti hin taane. Maali intini irraa argartee darbee moo miikii fakkaatani miikii isaa artistii baay'ee mol fakkaatu garuu sin Miikiin akka malee furdaadha malee wal fakkaata. Ara fuulli isaanii walitti deemu. fuulli maan walitti deemaanii kalariin fuulli Lakkaa'if mo'ataadha. Marsaa sadaffaatti darbeera. Marsaa sadaffaan immoo cima kanarra. Sirriitti itti qophaa'e marsaa sadaffaa irratti. Marsaa sadaffaa irratti waa'ee kolfii waan jedhamu jiru. Balaa akkas. Gaafa ol galuun siin kolfisiisa. Akka taanaani badhaasa dabalataa qabdu. 50,000 dorgoma. Itti dabalaa jira sirriitti lakkaa'e. Waan baay'ee fuudhaa nutti fakkaate. Waan baay'ee fuudhaa nutti fakkaate. Lakkee maali? Itti baay'ee natti meera. Hirkaafuun hin lakkoofne maalitti amanna? Waan baay'ee haasaa turan. Itti baay'ee natti meera. Kanaaf mee birratti ituun ilaaluu lakkaa'e tokko. Lama sadii ja'a torba saddeet sagal kudha. Kudhanuma. Hin taane milkoofne yaadni keenya. Galatoon marsaa ta'uu gara. Akkaataa manni godhatu komii akka Loormaanumti akkasuma kaasuma kufalchiisa. kanuma maali masaatu. Okey nama taanu. Ashama. Nagaa jirtu. Meeqaan bitame kun? Kiiloo meeqa? Kiiloo meeqa ta'a? Kiiloon jedhe haadha mataan na balleessee. Aartana kaffalchiiste haati mana. Amma hedduun tokko gara tokko irratti jiru mana. Gaafa taa'u mataa isaa ilaa gara kanatti jallisa malee takkana dide baqa na dide. Ciruma na dide. Ilaa gara kanatti na jisa malee takkaa na dideera baqa. Takkaa. Farda wayii na jalaa bade baadiyyaatti hin galee asitti yaaleen jireenya asitti dhiibuutti kee jireenya garuu dhiibamuu dideenyaa gara baadiyyaatti deebi'ee horii bibbitee loowwan nan qabaa farda nan qabaa. Ishee macorojjiisee loowwan horsiisee ma jiraachuu tan kee guyyaa tokko fardeen na jalaa baddee ganda bulte bakkee bultee na hin barbaade dheen bariibee. Gaafan ka'u gaafan akkasii deemee dhaqee baadee darbee gufadhee kufu galoo kufeette galoon kun isa kamiin jedheen galoon kun isa kamiin jedheen maaliin beektuu akkasumaan jettee na shakkiteetti ol deebitee boo'uutti kaate qeebira taa'in san barbaachuuf qeeqee ol deebi'ee wajjin taa'ee takka boo'e inumaan boo'e. Nisi bakka adeemsa sobee nan kee gaafan ka'u nan keeqee barbaadee galgala argadheen dhufe naannoo 12 walakkaa akkasan galee yeroo galtuun galtee anoon galtuun seeyyuu naan jette haa ta'u dheen deebi'ee galee yeroon galuu galgala naannoo 12 walakkaa san mana ga'u qursii wanti tokko irbaates hin jiru qursiin jedhee maal mataan nan jiru. Mataan dinan jiru bakka mataan dinan jiru. Haa ta'uudhaan irbaata qopheessitee irbaata amma isheen qopheessitu tokko naannoo sa'aatii 3 walakkaa ta'e utuun irbaata nyaate. Gaafa dhufee jedhu
Mucaa diimaa tokko wallaalu areeda qabaa jala sana qorateera. Amma sun suuraa isaa yuunan qaba silkiin isheen arga jira. Haa ta'uunne na bulchadhaa utuun karaa deemuu natti iddoon buluun qabu naan jedhe. Haa ta'uun jedheen. Utuma yennoo halkan naannoo irbaata nyaatee bootaa kenneefi hin bule. Bulcheen halkan naannoo sa'aatii torbaaf walakkaa garuu waa hin ennetu na mudate. Innis bootaan kenneefi kee dhaqee loowwan hin qabu. Riba keessa ribaan ta'uu godhate yaasee dhaqee bosonatti gad oofee akka bineensi nyaatuuf gara manarra baraawwee jira asatti gad oofe. Akka dhaga'uuf yeroo gad oofee deebi'u akka dhaga'uuf baaree rukutee deebi'ee gale. Gaafa deebi'ee galu neen ka'e. Gaafa ga'u inni bootaa isaatti deebi'eera. Keessummaan jedhe hin kurruuf. Keessummaan jedhe hin dide. Maali gaadheen kophaa koonan ka'e. Gaafa ga'u nan barbaade dheen gabbu'e loowwanitti. Gaafa gabbu manarra gaafaanuma sedhaachaa gaafa gabbu bineensi kukuffiseera. Itti naannee nyaachuudhaaf haala mijeeffateera. Utuun ilaalu nyaata reedhee ittiin fiige. Gaafa itti fiigu ni natti fiige. Nan fiige gara manaatti nan fiige. Gaafa mana bira ga'u nan sardiqa baay'ee fiigicha nan danda'a. Dura akkamaa kana furdanne sigaa. Gaafa kee baarriin karaan seenuuf dhiibu cufameera. Cufameera nan dhiibee ta'u naan karaa foddaa wayii jira. Foddaa cabseen achiin seene. Gaafa seenu manjitaa kooti maal godhe seeta gurbaa diimaa kana fakkaatu laalaa isa kana laa. Isa kanadha. Isa kana. Raajjeesuun na waamta isinidha. Isin lamaan gale simini kun. Kunis naajjeesuuf na waamtanii hudduu gar tokko dhabsiistanii isatti bineensa na nyaachiftee iyyuu hin dhiistu. Kun hudduun gar tokko natti jiru mala. Aarsan haadha manaaf hin kaffalamu. Biyyaaf kaffalama wanti kun malee haadha manaaf hin kaffalamu kun. Nasiin duuba balleessuufidha. Kottu naajjeesuuf na waamtamini. Kottaan jedhe. Hin dhuftanii? Dur nama qora. Duri akka amma akka maamin akkas hin taane dur. Kuftee. Maalan kufee? Hin kufne ganaadha. Itti deemtaa? Maali ganaadha yoomi? Waa baatu miti har'a. Amma haala jalqabe. Kottu kolfiisaa jirtu. Kolfaan jirru. Kolfaan jirru. Ndide yaalleerra. Ati yaaltee inni daniif saantu. Diddani garaa jabaattu. Inni deem yaalleerra. Garaa jabaattu? Baay'ee ni ulfaata. Fuula keenya cimaa? Baay'ee ulfaata. Achitti. Isa mucaa silaati. Yaalamu. Dhugaa? Maaliif? Dhiibneerra kan maal goone kun mataa jabaate isinittis fakkaata. Ani jalqaba na qofachiisuudhaaf jedhee bakka mitti seetan. Achi kun gatiin isaa meeqa erga jedhee booda wayyoo jedhee waa'ee haadha manaa isaa sa'uu jalqabe. Yeroo isaan na kofalchiisuuf jedhee ture. Ture seenaa yeroo dheeressu keessaa baate. Xiqqoo keessaa. Yeroo seenii dheeressu. Akkuma jalqabaatiin argadhee yeroo itteessin taayyuu. Manatti argattee turte birii? Isuma yaadee dhufe garuu mirkaa dhedheerati. Achiin seenaa ta'e wantichi. Seenaa miti ama. Egaa nuyi seenaa isaa ta'uu waan ta'eef kolfuudha kan gaheen keenya miti ree. Baay'ee kolfala amma imimmaan warca'utti kolfaa turre garuu inni irratti seenaa sana duukaa gaafa deemnu narkaa babbade. Seenichi seenaa galuu dide. Jalqaba dogoggore waan ta'e yeroo dhuffee sooftii fa'aa fudhate waan baay'ee yaadee ture. Kubbaayyaa sosu yaalaa fudhate bareeda ture. Oguma sooftii fudhachuu dhufu kubbaayyichas fudhateetu. Isheen dhufneef kan inni kabaja keenyaaf dhiise. Miti? So hin taane kofalchiisne waan ta'eef hin taane ka taankii feerii maashii warqee kun.
Ila. Nama achi hojjetuu fi achi taa'anii kofachiisuun akka itti cimu immoo nama nu kofachiisneen hin taane bahechuun immoo akkasuma cimadha. Baay'ee malee. Ani amma yaada kiyyaa sirriitti ibsachaa jiru. Nama kofachiisneef. Maal waan na jettu sin qabdu kaa maal jetta ree yooma yookaan immoo asitti waan ta'e wayii ofii humnee waan isarraa jiru hin kolfine malee waa jechuun si rakkisa jetta. Yaa so nama taanu nama taanu. Abba? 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 Ay, nu acıktı. Yok, nu acıktı. Abba? Yok, nu acıktı. Abba? Kayda beri diyeceğim arkadaşlar. Utuu mucaatti dabbariin godhin dhufee as taa'aa kun. Akka biratti gadhiisa. Abbaan garaa nu argate. Abba. Qabna gubaa jira. Kolfa kee bee. Waan isaatu na kofalchiisee. Naarsaa jira manaan kolfa kee bee. Dhugaa. Dhugaa. Illee miti. Maatiin attamitti qofaa gadhiisan isoo sirrii. Isoo sirrii daa'ima wayiitti fakkaachaa jira manaa. Yoone. Maali mucaan fincaana of keessatti gadhiisee jijjiiriif gahi. Chakonoo ibbisiidha. Milkaa'e. Jeekin. Maali? Jeekin. Babbo. Babbo. Maaloo ka'anii mee uleedhaan. Maaf hin coofta ofirratti? Maaf hin coofta ofirratti? Googibbo. Guys, deliver. Deliver. Nice, nice. Kanaaf dhaabbii Seensi isaatu rabbi ani. Of. Seensi keetuu taatee. Akkam beektaa? Geedii achi dhaabateetu kolfa gaafa manni garuu fedhu geediin cuqqaalamee kolfa shakkaaman ture laal isuma sirrii immoo jechuudha. Bakka akka inni godhatu akka isuma sirrii ijoollee hin fakkaatu. Darbee immoo tuman ilaalu maalatti fakkaate beektaati? Waan akkati mucaa qofaatti dhiiftee dhuftee naan fincaan of keessatti fincaa'ee waan meeqa baxabbatatee bukoo akka godhe suutuu qabatee si barbaacha dhufee natti fakkaate. Kana dhalaala. Amma nuyi ammaas ta'ee kolfa miti dha. Nuyi soodiyasiin keenyas akka kolfuufi. So it kind of
Creativity wayii galee waa xiqqoo nama biraa kofachiisuu danda'u. Amma maal haasa'e maal jedhe seenaa maal nutti hime oma gartee waan xiqqoo nu beeknu karaa biraa gaafa ta'u kolfina. Sana qofa miti kaa irraan hedduu amma sagaa amma kana ga'u. Barsiisaan Barsiisaan amma kana ga'u. barsiisaadha baay'ee. Barsiisaadha. Gaafa ni. Gaddeebi'ee daa'ima raastaa aartiin kana. Abba. Daa'ima ta'e kana fichaan akkas ta'e dhufu dhugaa miti toleera. Ilaa kolfuu barbaanna waan ta'eef kolfa akkasii uumuudha laa wantichi miti. Kan warri So warri kuftaan kinoo asirraa ilaala. Maatii kan sobachiise jechuudha. Immoo daqiiqaa tokko yoo nuti fudhannee kolfuudha. maales ammaalin ta'e beektaa yoon himan eegaa ture beektaa sababii isaa hin dhiphate laa. Jalqabuma ogguma seenuu ani hin dandeenye. Barsiisaa nama gaarii ijoolleen barachaa jiru sirriitti. Dhugaa baay'ee gamana asumaan jechuudha. Barsiisota baay'ee kabaja guddaan qaba beektanii. Dhugaa. Jechuun namoonni sirrii matti hin ilaalle malee hojii dadhabsiisaa fi hojii baay'ee ulfaataa darbee immoo dhaloota itti fufsiisu akkasii barsiisota hundumaa fi mujiraadhaa dhugaa. Galatoomii waan dhuftanii marsaa sadaffaatti darbiteerta marsaa sadaffaa irratti tarii marsaa sadaffaan kan dhumaas ta'uu danda'a yookaan immoo marsaan tokko hafuu danda'a akka baay'ina har'a namoota darbanitti. Namni baay'een yoo darbe marsaa sadaffaa qaban. Namni baay'een hin darbe taanaan garuu marsaa sadaffaa kan dhumaa ta'a jechuudha. Ishee kuma shantamaatti ishee kuma tokko miti. Kanaaf kanarra Kanarra waan Sirriitti fooyya'aa waan qophaa'a. tokko kireetivitii akkasidha. Kanaanis waa dhufu maal dhibeen nun kolfuudha nun garoorri keenya. waan barbaadeen gurtu Haala kanaan nu dhufe kan itti aanu maal ta'a seetaa maanu. Akkaataan isaa akka namatti tolaa dhugaa. Diraaktar mootummaan barsiisaadhaaf haa kennan ofiisaan. Oo. Harka rukutaa isin immoo. Jabaan kan milkiyaa ta'u milkaa'i. Dafii gadi. Deebi manatti gadi. Dafii gadi. Hattan bula qaba. Kinaafuu utuu waan kolfuun haasabeetta akka inni godhatu wayii. Isa dhugaa baay'ee ma danda'a. Hin danda'a. Dhugaa hin danda'a. Kennaa isaas qaba. Dhugaa dubbachuu fi baay'ee marraa bareedaa isa kan beektaati akka akka inni godhatamu seeraan hin haalte yeroo akka ta'e godhatu ijoollee mana keessa si aarsuuf walii gad akka kana godhatu fakkaata beektanii. Gartee qophii itti bafee qophii waan Sirriitti fide. waan ta'eef fedhakaa nan kofachiisanii dhufuun ijaas. Tokkoffaadha. Hanga ammatti kan dhufan keessa. Baay'ee gaarii namatti aanume. Har'ammoo dadhabbiin natti dhaga'ama jumaala dhallarraa. Nagaa jirtu. Nagaa galata waaqayyoo. Dubbadhaa. Mee waa qabdu naa liqeessaa ijoollee fi waatti bitee gala. Qabdani? Yoo qabaattan naa laadha. Siniin deebisaa eegal. Hin jiru? Takka boqoddoore taa'e. Asuma taa'een abbaa geexee kan eega malee amma inni dhufutti waa yoo. Yabbaa eenyuu kana qaqqabi. Maali ijoo? Maali ijoo nan qabdani? Nan qabdani ijoo. Maali nama gargaaruun hin jiru simbira? Anoo dadhabbiin tokko natti dhaga'amaa jira. Na rifachiiste. Itti moo? Inta murtee? Itti fufee. Kun marsaa lammaffaadha. Kun marsaa lammaffaadha jima.
Ruffatiin ilaala rakkoo. Yoon inni gaddisiisaa. Yoon inni gaddisiisaa jira. Carraasa. Inaara. Haa walitti naasee naas garagalaase. Maalidha karachi keessa? Gara makoodha. Miti. Achi fi an harkaa qabu keessaan jiru maal? As keessa moo? Nee battani bishaantu jira sinii kennu. Bishaan. Maaliif fidde reesi? Dhuguuf. Bishaan miti nan sin goyoomsa malee dhaqeedha. Nume. Marsaa tokkoffaa si wayyaa jechuudha. Sin kufalchistee marsaa tokkoffaa irratti? Warra kofalchiisee darbanii moori kun. Isheen kun waan gati nu kofalchiistee yoo nu beeku. Yoon jabaadhu. Jabaadhu. Yeroo jalqabaa akkasuma dalga namatti ta'a jabaadhu. Itti barta. Itti barta. Ina haara taa'e. Amma silumaa nama kolfuu dhufe fakkaatu yooni. Akkam akkam godhatu. Bitaatti galaay. Jalqabaa ishiin immoo na rifachiiste. Rifaatuu yeroo maaltu fanaddee? Afuffeedha kaa. Afuffeedha afuffee seema. Afuffeedha kaa maaltu fanadda waan bira. Afuuffeen maalidha? Fiinyadha kaa. Fiinya. Maal seeti tati? Ammoo kun bira koo qabu miti? Eegaa. Waan isheen goote inni waan kolfite dhugaadha. Oya gifti. Bahu geetim. Bahuudha. Amaan garuu kultaaf ture. Caafirra geenyeeti bara kan adda godhu. Kanaaf itti mi'aan immoo nama akkasitti yeroo argattanii adda kutinaayi itti deemaa fi jedheen ture. Yeroo miira nama argatanii. Miiricha akka adda kun itti daddabalaa fi jechaa ture. Amma duratti yeroo akkana reakshinii akkasii yeroo agarsiistu amma ta'e. Aarirraa gara Doormaanii ta'utti deeman ture suuta. Garuu adda. Haa ta'u gaa gaggeessuu keenya. Waan dhufteef. Dhugaa laaleeni. Garaana nyaatteettis garuu inni garaa keessaa sana faammoo waan ta'e gootii amma immoo jennaan. Yoo itti agarsiisuudhaaf jette. Yoo itti agarsiisuudhaaf jette muti amaan. Yoo itti agarsiisuudhaaf. Isheen akkatti garagarraa yoo itti agarsiisuudhaaf inni. Maala hin taane dhugaa hin taane. Dama biraa yaala. Dama biraa. Ay jireenya baay'ee nama gootu. Ay jaaladhu akka godhadhama. Jireenya baay'ee nama gootu. Yaa jireenya. Mare laliza guyange kamisa guyade devikayona. To mare boda jette marano dabura mujala daga jette maram. Odi ko marta nya daga jette maramo. Mare laliza guyange kamisa guyade devikayona. Angis. Maka ni tanjuru. Jireenya akkas akka jaaladhee akka godhadha sitti fakkaate jaaladhee ni jaara.
Amma kun jireenya. Jireenyi kun amma maal? Ay! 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 Peace! Peace! Cut! Cut! Ay! Ay! Oh no, no! Oh no! Namni kolfa hin jiru. Asumatti hafuudha gaa. Jireenya miti baaki. Jireenya miti. Jireenya miti. Jireenya miti. Inni baranaa jireenya miti. Akkaataa diinii laga. Aanatti jiraati kana. Kodoo kana guuree kaa'anna maal isinitti fakkaata? Kanatti saantima keessan kaa'adha. Qusannaa beektu miti kana siin kenna barsiise. Kana fudhanne Galatoo bikaa abbaa. Yoon inni battee. Inni battee. Amarratti inni banne. Xaariin isaa garuu. Xaariin isaa. Isa nu gaddisiise. Xaarii isaatti tuutu. Hojii gaafa. Xaariin isaa. maal jettu? Gallaboo. Fittee? Dhugee? Idduutti na kolfitanii naani xumuteera taa'e. Yoon kolfaa dhabe? Maal kolfaltanii kan jettanii? Haadha kaaf. Lachuu kan kolfitanii? Maal kana gaara ammoo? Kottuun uree bika. Kottu. Akka barbaade godhuu. Akka barbaade godhuu. Yoon. Dhiisa akkasitti itti fuftee naasuu sirrii maraattama. Asumatti. Jalqaba utuu jamma kana keessa hin galin jechuudha. Akkuma jalqaba gale kaaraakterii isaa sanaan. Waan ta'e jechuudha callu malee naanna'ee dhaabatee reaakshinii ma wayiitu agarsiise ta'e baay'ee ulfaataa ture beektanii fuulli isaa akkaataa inni itti dibatee jiru. Yeroo koffiyyaa godhachaa agarteerta. Bareeda ture yeroo isaan. Magaan gallaadha. Si dabarsine mamma. Adeer qaba kana kaayyasus. Kana gadi hojii. Seenaanti maal? Murkii guddaa qabe. Murkii guddaa qabe akka malee. Baay'ee xaare. Hamma iddoo kana fuutanii teessanii ilaaltanii. Yaaltanii gaafa dadhabdan maaltu itti dhagahama? Yaaltanii gaafa dadhabdan maaltu itti dhagahama? Kubaatii isaa Isa yoo yaaddeetta. Isa yoo viidiyoon isaan darba waan ta'eef mooraaliin kee. akkanatti. Amma kana qophooftee dhuftee amma kana maal jettee dhuftee dhuguma xiqqooma ishee hin kolfamu ta'ee naan akka meettaa tokko viidiyoon isaas hin darbaa. Mooraaliin manamaa dhugumaan beektee. Dhumarra immoo ciisee ta'u akkatti hin kofaltanii anyadee san nageessanii. Baay'ee jalqaba seenna kolfisiisee oola. Bakka falan qabuusa jedhe. Abdii kutachuu dhiisuuni gaariidha yoo waan. Dhugaa gaariidha garuu sattaanu. Amma kana jeeqamu amma kana
waan meeqa uumurraa kireetivitii ma xiqqoo ishee bakka wanta jeequmsa baay'ee yuun kaasne wayii. Fuuluma nama ta'ee ilaaltee yookaan haalli isaa reaakshinii isaa sitti tollennaani wanta itti jirtu irraati deebuutu hin taane itti fufuutu irra gaariidha. Sanaaf daddee fuullaadhaan nan jiru isaa dukka. Sanbata waaqayyo ta'e ta'an immoo. Naa kolfa seenaa sanbata waaqayyo ta'e ta'a. Sanbata waaqayyoo. Dukka naa mataa. Sanbata waaqayyoo. Akka ani nan Gummaa yoo du'an lafa kolfa. Ati si maal ilaalee nabdii gutadhe bakka fala kan qabne. Maal oduu tokko isheetu akka itti taatee dhufeensi kirkidhe dheen ture garuu hin diddi. Sanbati waaqaan kolfuu. Jalloonee taa'ee dukkana. Okay. Sanbata waaqaa. Okay, anyways, dabartee. Dhugaatii siistee kun ina fakkii gooshe. Gaariidha garuu nafaa. Ina garuu. Gaariidha. Garuu maaltu na gadhiisa beektaa? Tokko sasilaa sinoo yaaduma kolfuyyuu qabna jedhe saniif baamboo dhaabbatanii ilaalta jedhetu. Kaakturas dhaabattanii ilaaltanii amma bakka cimuun dhuguma cimaa beektee maal abeeffata baay'ee qabda. Dugda kee garuu sun nukkubne duratti yeroo akkasitti lafa dhooftu san. Sitti nagaa. Amma Birrii ilaalte. Birrii ilaalta muudii keessa jirta. Galteeti tokko galtee sitti dhagahama duddi kee yeroo galtu sitti dhagahama amma miti. Askottu birrii. Ayi birrii. Namatti tolti namittiin garuu. kanumaan osoo galee bareeda ture dura. Qusannoodha kun bakka. Galuu as keessaa. Maaliyaa hin baay'ate. Miliyoona tokko galaa. Marsaa taanu seeraan qophaa'e kottu. Marsaan kan dhumaas ta'uu danda'a. Sadaffaan hin cima kana caala. Carraa gaarii. Maal beeka garaa nama nyaatti namitti. Qaariin ishii. Heeka baay'ee xaarte. Ani ammoo kolfi maaloo dadhabbii ishee kana sin gadhiisisuu. Yeroo jedhu. Dhugumaa mi'aanuu garuu dhugaa dubbachuuf nan kofalchiisa. Kofalchiisuuf wanti inni gochaa jiru garuu na kofalchiisaa jira. Heeka sanaadhaan amma kofalchiisuudhaaf. Kana godhee yaalu kanas kofalchiisu lakkii amma immoo kofallee ana biraa yaalu. Laal wantichi suma dhugumaan nun teenye waa yaadnu malee tokkoon ulfaata darbee immoo kan beektaa? Amma tuun hin kolfisiisii yoon ba'ee wanta jira. Sigalee nama jeeqaa jechuudha. Kanaafidhaan kan achitti kufanii maal ta'an suni isuma gaariidha baay'ee. Yaaluuni bareeda. abdii kutatanii deemurra. Nama biraa yaallu? Mee nama biraa?